Godhaan jabeessaa yoo dadhabdan ammoo waan badaan jedhinaanii jechaan jira fati waan kaleessa darbe laal waan kaleessa fakkeenyaa fi ati bakka feete qilee feete fuudh abbaa fedhe fati hundi keenya rakkata hundi keenya waa hunda ni beekta anji'a muraasa dura jechuun ila akkana ta'ee jechuun annama jechuun ajmaan irraa jechuun ajmaan irraa wal akka laal nuusi yoo fakkeenyaaf nuusi taaksiin deeme nuusi miila kiyyaan deeme ay garmaachuun. Maro, Mariam, maaltu maal ta'e amma maal jedhanii Laa, masalan ajandaa jalaa jijjiiri waa aartee waa dubbatte waa Ni aarte ni aarte ni aarte ni aarte atiin kun bu'uura mucayyoo kanaati tanaati isiin hin beektaa adiidha kan isii bakka nacci banacci sii galeemi naxalaa adiidha isheen naxalaa adii ni beekta anillee hanga tokko yani argeetiin jira sii galaa miti. Taniif isiin asirratti waa dubbattee yani atiin kun bu'uura isii waan taateef Oromoon akka kilmaata akkasitti gootuun feetu sii galee. Na arrabsitee lubbuyyeen. Laa jechuun si arrabsuu osoo hin tahinitti jechuu fati min masalek. Yani waa'ee mesii biyyaa fiduu kanarratti ni beektaa fakkeenyaaf atillee obboleessa kiyya qaalii waan si fakkaatu gargaartee jirta anillee waan na fakkaatu gargaareetiin jira gargaarri as hin geenne obboleettii teenna qaama keenna wallaahi billaahi jechuu ani obboleettii tiyya tiruu tiyyaa olittiin isii ilaalaleesh urga gaafa isiin mana kiyya seenteeti ammallee amaanaa kiyya ni beektaa miti. Har'a si irra anatti amaanaadha mucayyoon tun sii galeemi. Kaniifuu jechuudha yani kanumarra Oromoon itti aarte beeyte. Case isin beektanii ijoollee yoo beektan jiraate isin already nama faayidaa wayii narra barbaadu ana galata rabbirraa argadha Mariyaamillee rabbirraa argatti malee namarraa namni waa eeggatu hin jiru namarraa osoo ka eeggannu aganan geennu beektaa waan wahii gaafa rabbitti achi hirkatte yookaan rabbitti hassaabatte rabbirraa argatta ishiin illee miyyoo tana wanni isin supportiin godhuu dandeettu rabbirraa argadhaadha malee viizaa kiisa ofiitii baastee namarraa argadhaanii miti isinii galee anis waan kiisha kiyyaa baasus tahee waan namni na gargaarus tahee kaleessarraa kan hin faana turee fi rabbirraa irraa argadha jedheeti malee ilma namaa irraa kafaladhaan jenne ilma namaa osoo ta'e gaafa mucayyoo tana nama 6,000 7,000 mana keessatti walii qabanii akkana goonaaf akkas taanaaf jedhan keessaan dubbisan nama takkan arganne gaddeebi'ee Mariyaam tana obboleettii tiyya baay'ee takka haa galatoomtu nama takka nama lama namni galata galfadhuan haa galatoomtu as deebi'eeni waan akkanaan na qabatee akkanaa kophaa kiyya natti ulfaatee waan akkanaa kanamee na gargaarii waan jiruun na bira dhaabadhuuti miyyoo tana bakka tokko goonaa anis akkanatti karaatti akka na jalaa nafne hamileen isillee akka karaatti nafne jedhee ishee tana gaafadhee haa galatoomtu Mariyaamis nan qaanessine okay waan ati jettee nin godhaafaati akkana naan jettee narraa taqabbalte anillee baay'ee gammachuu kiyya ibsachuu hin danda'u galata immoo naa taateerti siin guddaa sii galee sababbiin ani kaleessa mucayyoo tanaan qaashashanii karaa irra hambisaa jiranii natti dhagahama odoo akkasitti biraa deeme hamilee kiyya bakkaan hin gahanne waan an galmaan gahachuu barbaade irran na gargaartee galmaan naa geette galata guddaa ana biraas qabdi Oromoo biraas qabdi Mariyaamis sinii galee kana waan ta'eef waan achirraa hafe immoo waa'ee case anaaf isii osoo maraattuudha jedhaniin osoo jinniidha jedhaniin osoo fayyaa hin qabdu jedhaniin asiin geetteemi dhiisaaf maraatummaa isii waliin fayyaa dhabuu isii waliin tuttuqqii waan biraa dhiisaanii isiin case natti qabdu yookaan case yookaan gara jaalalaatii ani hin beekammoo isiidhaaf ni beeka maal akka isii keessa jiru isinii galee wal beekuu irra walii beekuu wayyaa hin beeka wagatii ta'eefi waan feete hoonaan jette hoona arrabsite hooganna gara gashite an akkana jedhee ulataa si ooleera maaf akkana naan jetta jedhee afaan takka itti dubbachuu hin barbaadu sababbiin rabbiif jecha waan kana godhaaru namaaf jecha miti isiinis Mariyamis galatoomtu rabbiif jecha malee namaaf jecha miti kuwwanuu kan namni meeqa akkana goona akkana jedhaa maraattuudha jedhaa irraa dheeksaa turan ofitti as qabnee wanta kana kan gooneef rabbirraa arganna malee namarraa miti. As bira amma waan isin dhaamu yoo jiraate Oromoo wal cabsuu irratti wal maqaa akkana waliin jechuu irratti maqaa waliin kaa'uu kana dhiisaati kara negative yaaduu dhiisaati akkana godhee akkana godhanii jechuu dhiisaati waan gaarii walii yaada mucayyoontu yaadan qabdu maraattuudha kaleessas jedhaartaniimi amma alaamaa qabdi karoora qabdi ana gadaa gara garshitu Mariyamiin illee gadaa gara garshitu sinii galee namni galata rabbirraa arganna waan ta'eef waan dandeettan isii jabeessaa. Isii support godhaa. Nurra aantanii nurra as gortanii baay'ee galatoomaa. Dhugaa keenya Rabbitu argaa. Isiidhaan namaanis hamilee isii cabsuudhaaf akkana akkana hin jedhinaani. Isii irraa isinii dubbadhaa adda. Anaa tanaayyuu itti naa himi, Oromoo itti naa himi. Anaa tanaa Oromoo manna nyaattee as keessa na kasaarsitee aluuyyuu. Mariyam seenaa isii yoo dhageessan, Mariyamii fi Lubiyyeen seenaan isii seenaa tokko. Oromoo Dubaay keessaa namoota beekamaa jedhan dhugaa isinitti himaa, namni zamana kanaa baay'een isaanii beekaa beekumtiin alaati, beekamaa beekumsaan alaati. Isinii galee waan shamarri hin taane taatee Dubaay keessatti waan ilma dhiiraa miti, shamaraa miti, ilmi dhiiraa hin taane taatee asiin geette. Kanaafuu fakkeenya nama akkanaa kana nama jajjabeessee ofiis jabaatu gatii ta'eef waa'ee mucayyoo sanii gama side biraa dhiisaati. Isiinuu seenaa gaarii, seenaa badaa ulfaataa keessa dabartee as geette, shamara jabduudha. Ishees ni jabeessiti. Anamma sababni wanni ani isiniin jechuu barbaadu, sababbii kiyyaan mucayyoo sanis waa hin jedhinaani, jajjabeessaani. Anaaf Mariyamillee Rabbirraa argannaa, namarraa miti. Kana waan ta'eef isitti aanellee namni biraa, namni isiin gaafa Sumaalee irraa kaastee akkana taatu machee mooceedhaan beektanii baasii meeqa jidduu kanan na gargaare. Obboleettiin tiyya takka ni jiratti, baay'ee haa galatoomtu. Galata keessa nama takka lama jedhee nama himuu miti, nama qubaallaa qaaman nama takkaa lama immoo dirqama waan himuu qabudha. Kanaaf dhiisaa waa'ee side isii. Anaaf jecha itti aartan galatoomaa isin jechuu barbaada. Isii irra immoo waa hin dubbatinaa. Mariyaam, ati immoo haadha booda haadha, ani immoo akka obboleessaatti akkuma kaleessaa saniif faana jira. Waan feete naan jettee, waan feete na goote, milkaa'ina isii haa geettudha karoora. Beekaa, ani fakkeenyaaf mucayyoo tana ni beeyta fati. Yani anaafatu wajjin haasofneetiin jira, sii galee. Anaafatu waliin haasofneetiin jira. Yookaan namni anarra waa qabu hedduutu jira. Ni beeytaa miti? Anaaf siis akkasuma. Namni nurra waa qabu Dubaayii kana keessatti namni beekamaallee kan nuti anamma fakkeenyaaf ijoollee dhukkubsattu tafayyaan qabde bicha na beeka, achi booda namni biraa inuu naan beeku. Isinii galee. Kanaaf wanni waan san hunda ofirra fudhadheef qabaadhee osoo hin ta'in, ani waan kaleessa keessa darbe yaani homaatii miti. Yaani laal, namni tokko jechuudha namaaf gaafa rakkatte namaaf beekta, beekte. Saniifuu sun akkasii har'arraa jechuudha. Fatiin illee akkuma duraaniititti mucayyoo tana fata godhii, warri comment illee, warri huuwwan illee jechuudha sirritti. An sin beeku kiyya maal na beeku. Kanaafuu amma gabaabumatti maal isinin jechuu barbaada? Side namarra waan wahii kaayuu, waraabattanii walii gara farsuu, maal gootanii maal godhuu kana dhiisa. Akka ofiitti haa jiraattu, of taatee haa jiraattu, eenyu nuun tuttu isinii galee. Namni immoo galata wayii yoo namaa oole, namatti osoo hin taane Rabbii isaatti amaneeti kan namaa oolu, nama takkattiin isii jechuudha. Kana waan ta'eef ishees dhiisaa. Namaan akkana godhaa, akkana godhaa, anillee kana godhee fi kana godhee asii fidee kana godhe, dirqama eenyu ka godhuu danda'u olitti godheera akka dadhabbii kiyyaatti. Isinii galee, ka eenyu godhuu hin dandeenye olitti isaan immoo godheera jedhee kaasee dubbachuu hin barbaadu. Maal taatan? Bu'uurri isaa si'ii, bu'uurri mucayyoo tanaa si'ii. Akkana godheera, akkas godhaa naa beekaa jechuun barbaadu ani jedhullee hin fedhu, because fakkeessuu hin barbaanne. Gaafa mucayyoo tana nama 5,000n 6,000n akkana sii goona, akkas sii goona jedhan, maal wannuma xiqqoo na gargaaraa jedhee nama meeqa kadhachaa ture live kanarratti, nama meeqan na gargaaraa jedhee kadhachaa ture. Maal agarra? Yaani namni fakkeenyaaf mucayyoo tanaa waan namni isii gargaaree jira hin jiru. Kanaafuu Warrarraa na beekanii hundi isaanii asirra mucayyoo tana faana yeroo taphannurraa hin beektanii. Amma isin na arrabsitu, akkana hin taane, akkas hin taane naan haa jettu, ani san irran kaayadhu. Wallaahi lazim, Rabbirraa malee namarraa miti irran kaawwadhu, isinii galee. Kana waan ta'eef kaleessaa nama 5,000 6,000 7n walitti live irratti akkana sii goona akkas jedhanii keessaan mee waan akkana akkana taate, namuma waa'ee paaspoortii irratti si'a meeqatti barreessee keessaan na dubbisi jedhaa asiin fakkaataa keessaan si jalaa usun beektaami. Ummata akkasii, Mariyam, meeqa kamtu jira? Kana hundatu na aarsee xiiqii keessa na gashan. Waan akka mucayyoo tana gargaaru kana godhe irra dabalataan Rabbi na gargaare, Mariyamiin argate. Waan achirraa hafe hundi keessan fakkeessuu dhiisaa, nama tuquu dhiisaatii, maqaa namaa balleessuu dhiisaatii, hunduu Rabbumaaf jecha har'arraa kaastanii ekeleen akkana godheef mucayyoo kana, ekeleen akkas godheef mucayyoo kana jechuu dhiisaatii, yoo dandeettan dalagaa isii irratti support godha. Ka godheef ana Rabbi sababa godheefi, Mariyamiinis nama biraatis Rabbi sababa godheefi. Kana waan ta'eef nu sababa isheeti malee isheedha waa gooneeti miti. Nuuf immoo Rabbi sababa nuuf godha nama wayii. Kana waan ta'eef garaa sanii yaadaatii keessaa nu baasaatii itti hin qabamina. Numaaf jettanii itti qabamtanii hundi keessan itti hin qabaminaa isiniin jedha. Galatoomaa mariiti yaa waan ta'ellee hin beekne beekta. Ammuma boodaaf jecha himaa jira malee waanuma uumamillee hin agarre. Wanni fedhes uumamu irra laalina Arafaatiin. Mucayyoon irra laalamtu miti. Dhageessanii? Bakka sanis wanni biraa yoo jiraate waan dalagaa haasa'a malee waan Wallahi dhugaa keessan isii fi Fatii fi Riisii isaa cufa. Mariam. Wayyee. Riisii waan kanaa cufaati alas waan dalagaa haasa'a taphadha. Cufa dheeressuu hin yaadatti Oromoon amma marii miti osoo waan gargaarsa bakkannaa jedhanii takkatti namaa waan wayii namaa gootu hin jirtu baay'inni jira. Kana waan ta'eef cufaa kana riisii kana asuma cufa. Walagarre nama 1000 2 miti 7 8 irratti illee walagarre. Kana waan ta'eef kana gabaabsaatii taphattee bi'a gara biraa gara dalagaa. Dhumeera kun waan dhumee jiru. Ispoortii godhaa. Ajandaa godhachuuf hin deemina amma kana ajandaan godhattanii. Kanayyuu yaani Oromoo kan ilaal waan aslii jechuudha waa namaa kennuu irra nama dalagatu dalagaa isaa irratti ilaal nama isin kadhatu. Ani akka akka nam mul'atutti jechuudha akka mataa kootiititti nama isin kadhatu jabeessuu irra nama dalagatu jabeessa. Yeroo san hiyyummaan ni baddi. Isinii galee. Waa'ee waan waa'ee fayyaa ati doktora beeksifadhuuti waa'ee qorichaa amma as nu ergi qoricha waa'ee dalagaa mucayyoollee as dalagatti as fidi. Inshallah amma. Xaabiyaan qalaaqqalinaati. Xaabiyaan qalaaqalu xaabiyaa qalaaqalutti hin jirru qalaaqalaallee nu barsiifte yaadallee qalaaqalaa nu barsiiftanii. Naantee mucayyoo irraa fayyadamaati jajjabeessaa. Namuma kamuu nama keessan nama dalagatu akka warra soddaa kana mee warra soddaa kana argitanii warra soddaa kana akka isaan itti wal jabeessanii bakka guddaa akka isaan itti wal dhaaban agartanii mee akkasitti jechuudha sappoortii wal godha wal jabeessa namuma kadhatu bicha hiyyummaan akkana isa goote jettanii birrii takkaaf lamaan walitti darbuuf hin deemina nama dalagatu jabeessa nama dalagatu nama keessan cinaa dhaabbadha nama fayyadama. Isinii galee ammallee namni nama fayyadu kunillee haqaan nama fayyade laal amma Mana aarteerti mucayyoon mana aarteera faati maal doktor. Bakka inni araaramtaa dhiisan maa araarsaa isin daqiiqaa. Maal taate maaliin beenne maaliif na aartire ana. Ani waan iyyuu hin beeku xiyyaafuu zoraa oola. Ati asuma gaafachuu beeku waan biraa naasayiniiti anatu isin araarsa amma keessaan isin araarsaa keessan lama. Abse. Saniifuu Malee akkanumaa wal loltan malee anaaf lubbiyyee waliin lolluuti dhiisa. Waliin lolinaa isin bilaash. Dhiifama nu godhaa gati nu jaallattanii fi kabajamaa rabbi isin haa kabaju rabbi isin haa jaallatu. Hunda keessanuu. Dhugaa namaa dhugaan ofiis dhugaa namaas namni galata hin beekne maali jedhanii galatoomaa isin. Oromoon 20 malee milkaa'ina namaatii gammaduu dhiifte. Dhugaa jetti milkaa'ina walii haa gammannu kaanu. Oromoo dawaalee garaagaraa barbaadanillee asumaanuu warroonni biyya biraa jirtanillee Suudi Arabiyaa, Kuweet, Kaatar, Bahrain, Beerut akkasuma Joordaan, Itoophiyaa naannoo Oromiyaa kamuu warri jiraattan dawaalee barbaadan na bira argachuu dandeessanii biyya kamittuu isin qaqqabsiisuu ni danda'a. Kanarratti sappoortii nu godhaa jajjabeessaa nurraa fayyadamaa inshaallah nullee nama haqaan isin fayyadu rabbi nu haa godhu isinillee warra akkasii rabbi warra nama ofii kana sappoortii godhu laal. Amma anaa kana bara fooloo naggoota Oromoo kan yaani dirqama sirbuu. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor Mariam akkam nagaa jirta? Nagaa alhamdulillah. Jalqaba haadhuma manaatiin nagaa jedhanii hundi keessanuu akkam jirta fayyaadha. Fattaashoo. Nagaa bro. Bakka adii fooloo illee deebistu ati. Fooloo yoom na gootati? Deebisatu. Akkasi inshallah dhuguma. Amman si arge. Rabbi dubbatuu fi Mariyaamii nama baay'ee jabduudha. Aga tokko beeka ji'oota muraasa dura sirriitti ol beekna abshir godhee malee. Innaa isiin illee nama gaariidha. Nama jajjabeeffamuu qabu. Inshallah. Mucattii illee jajjabeessiti. Inshallah. Sijjammar koo nama beekta mallaqaan gargaarurra waan wahiit irratti bakka inni hojjetu tokko irratti yoo jabaadhu jetteeni wanta hojjetu sana irraa tirfii argatee hojii sanii ni guddata si galee mallaqni yookaan namni har'a yookaan 200 300 kennuuf nama sana harkaa dhuma si galee garuu hojii wayii irratti waan wahii jammarsiistee namni sun hojii sana irratti cime hojii isaatti guddatee boru nama biraatu gargaaruu danda'a. Kanaafuu osoo ta'ame waan akkasiitti irratti gargaaruudha jechuu barbaadeetti. Ani kana jedhee bar laal Oromoon tuni nama tokkoffaa wanni fakkeenyaaf wanni nama cinqu wanni daruurii wanni nama cinqoo jiraate waan garan nyaatanii. Sanirraa ka hafe jechuu Oromoon namuma silaa rakkataa kenna biyya jiruyyuu jechuudha. Haa feestaalii naggadu yoo xiqqaate jechuu. Sanirratti support godhanii yoo jajjabeessan namni jechuudha. Bakka jiru maraa wal kadhachuu, bakka jiru maraa ija namaa dura dhaabbachuu, keeriin qabdu nama keessan kan dalagatu kan dalagannis dalagatti kakaasa wal dalaysiisa. Ka qabu fakkeenyaaf amma kiyyaan narra yoo jiraate, narra wayyaa qabaata yoo ta'e, dalagatti na kakaasuu qaba. Yoonii fi ani dalagaa wayii kan dalagatu ta'u taate, dalagaa sanirra na jajjabeessee, dalagaa sanirratti waan naa hanqate wayii na cinaa dhaabbateefi yoo irratti na wanta jedhe, anis boru nama biraa deeggamu. Fakkeenya warra Guraagee kana osoo fudhate, Guraageen fakkeenyaaf kiyyaan yoo suuqii qabaate, isuma bira osoo dalagu uqqubii isa galchanii uqqubii isaa kennanii, boru innillee suuquma akka kiyyaa qabaa jechuudha. Kanaafuu isaan eessa jiran, nuti eessa jirra? Kanaaf akkas jechuu barbaadeeti, hundi keessanii dubbadha. Walumaa galatti amma Dooktor Mariam amma mucattii waraqaan irraa hojjetamee jira moo? Waa'ee mucattii bakka. Mucattii barnatu irraa hojjeteenii waa hunda isii xumuree jechuudha. Viizaa isii waan gama viizaa isii jechuudha. Irraa xumureenii fide bar rakkoo miti. Innis gama isanii waan danda'u godheefi jira. Mucattiin rakkoo takka waan qabdu hin qabdu. Gama waraqaatiin rakkina qabdu laali. Wanni isin yaa mucayyoo hojii isii bichaa irra support godhaa. Yaada waan isin kaleessa keessa dabarte saniin hin tuqinaa jechaati jirra malee jechuudha. Mucayyoon gama waraqaatiin maali waan Ijjemmara namni challengeiin dabarsin hin jiru bara. Nutiin fakkeenyaaf har'a asirra jirru kun illee ka akka anaaf fattaashoo kun illee bar hin himatu malee, ilmi dhiiraa akkoo bar rakkoo hedduu keessa darbeeti malee kan har'a sadarkaa kana gahee yookaan uffata babbareedaa akkana uffatu koo nuti hundi keenyayyuu koo dachee nyaanneetuma akka sadarkaa kana geenye si galee. Namni waan kanaan nama tuqu innuyyuu namummaa iyyuu hin qabu ka. Ilmi namaa eenyumtuu ol ka'ee koo lafaa ka'ee haaftaamii ta'e yookaan biliyeenara miliyeenara hin taane. Kanaafuu mucattiin hojii Mucayyoo waan biyya kana keessa dhuftee rakkoo wayii sii mudataa tokko illee hin jiru. Maashaallah, alhamdulillah. Ati keessaan sitti haasa'e bakka waan isii isaa dhiisaa Mariam gabaabsaa. Inshaallah ishee. Uma warqii Akkas haasaa. Akkam ooltan, hundi keessanuu Na jirtu? kabajjii barri isin na kabajjii isin dhiisaan kabajaa mala. Nagaa fayyaa wabii. Biyya san dhufuu barbaada. Mi weather doctor. Wayyee. Maal karaarra dhaabeera, bakka hin galagara manaa. Bakka deemi Fati, ati na duraan aarinii ati bu'uura siitii yoomillee jechuudha, isii akkuma kaleessa harka qabdutti amma boodallee harka qabuu qabda. Akkasii yaada kee dabarfatteetiin jirta, galatoomi Fatii jechuun anaana jechuun Fatii maafi mushkilaa yaa Oromiyyiin. Inshaallah. Kana booda ni kabajji abshiira. Yaani bari kabajaan inuma jirti bar, haasaa loqodatu garagara. Amma fakkeenyaaf akka aadaa Arsiitti nama xiqqoo wanni isin jedhan, kutaa biraatti haadhaanuu si'i jedhan, amma haadhaan nu biratti si'i jechuun eebi. Galatoomaa gannatti. Hundi keessanis galatoomaa, numa na kabajji, hundi keessanii galatoomaa. Isin jaaladha, maatii nagaa. Maruuti bakka wal dubbisnaa mana galee. Bootoon hin Ishi. Ishi. Atamma waa'ee dooktorummaa keetii, waa'ee dawaa keetii hin anuu rabbii si Warroonni dawwalee ture reef hin kaastu beektaa. Operaasyoonii ta'uu barbaaddanillee jechuudha. Asumatti kafaltii tokko malee asumatti liivii kanarra operaasyoonii isin godha. Warri mirmaraa barbaaddanis mirmaraallee ni jira. Dhuga Naannoo tan fiddere. Tana tan fiddere doktor. Isin takkaan agarreebi. Mariyama. Wayyee. Wallahi nagaa. Anuu si dawwalee ture, mamaa silkiin kaasirreef. Wallahi hin argine ka ajandaa kun miti. Mucayyoo xiyyanarraa tuqanii Oromoon tuni. Jettiin dubbii reef ol na galchitee si kennime takka ganna baaste beektaa nan beektullee waan ta'eef dhimma jallisanillee. Isiin bar isii laal, ammallee Oromootii waan isinit dhaamadhu dalagaa kana keessatti maa isiin dantaan qabdu laal, amma ati dubbattee kiyya waan qaata kimbilsi goote isiin siigalee saniin irra na jalaan laalina. Assalaamu Anuu ol na seensistee sekendii tokko hin dubbanne. Wallaahi baay'ee isin hordofaa, haa ta'u garuuyyuu baay'ee itti gammadee, irra caalaa waa'ee lubbuu ol galchuu fi nama gad darbuu irratti isin xaaxaa kanan qabdu beeytan kun bakka Baratuu qabdu, baratuu qabdu kan Amma fakkeenyaaf akka kootti nama waa na gaafatu seenee waa'ee fayyaarra na gaafatu, gizee inni na gaafatee ka'e yaanni namaa gargar hafuura baafachiisa beekama, suuta jedhee gabbuusa isin galee, isiin san hin beektu, asii fuutee darbiti gada. Isee sanillee miira keessa na jalaan seenee na Baratti yeroo fi Itti haala himee baratuu qabdi iyyuu malee. barbaachisaa. Baratuu qabdi. Kanaaf jajjabeeffamuu qabdanii wallaahi Oromoon isin jajjabeessuu qabaa doktor isinillee akkasuma ofitti qabdanii mootii tanaaf hin geettanii. Fatishaalleen maashaallah rabbi isarraa haa jaalatu. Baay'ee itti gammannee wal jajjabeessuun akkuma jirutti ta'ee isin illee haala dalagaati yoo isin gad darbitu namni irra laaluu odoo hin ta'in aaruu odoo hin ta'in obsa barbaachisa namni keenya waliif hin obsu. Waan ilaali ani silaa bira taa beektanii yaani hanga isin waa tokko tokko babbarattuu xiqqishuu isiin mashguula sanumaaf yeroo baay'ee biratti argamaa hin jiru. Hin baratti haga saniif naa obsaaf inshaallah. Inshallah, inshallah. Meshi doktor si barbaadatan ture nagaa keessan hundumtuu. Fayyaa keeti abiitti nagaa Nagaa rabbi siif kiyya haa yoo ta'u. doktor bichaas miti narsii irree dabalattee jirti Oromoo jajjabeessaayi. Dhugaa Mariyaam Fataashuu rabbi Waaqayyo bara keessan jireenya keessan isin haa eebbisu waan yaaddan hundumaanuu galmaan isin haa qaqqabsiisu baay'een dhugaa isinitti gammadee jira. Durumarraan jalqabee isaan hordofaa baay'een itti gammadaa namichattiin tun immoo yoo waan fedhe jette dhugaa rabbi itti naaru nan aarsitu maaliif nan ittiin gammada malee nan aarsitu tonkolii garaa keessa hin qabdu micayoon dhugaa jirtu haqa jirtu dubbatti. Iddoo kana immoo warra waan isin jechuu barbaaddu ilmaan Oromoo jechuudha kaleessa kan isheen dhufte nuti amma mana madaamiitti waamee baay'ee baballeessinee too waan miidiyaa nun argineef malee waa baay'ee nurratti uumama gizee haaraa biyyaa dhufnu jechuudha. Maaliif akka ofii keenyaa sanitti yaadne micayoon tun kan dhufte kaleecha ammanumatti haala miidiyaadhaaf saaraa ta'uu baattu waan gurguraa bittaa kanarratti ishiin nama haaraadha nama kaleecha dhufe hin tasgabboofne xiqqoo ishii Oromoo taragaaggaa waa'ee mucaadhaaf malsii deebistee irratti immoo isin hin galchu maaliif isaan wal beekan innuyyuu naa dhiisa waa'ee ofii kiyya ani jira ani micayyoon tuni tonkolii hin qabdu ani ishiin beeka waan ta'eef dhiisadha jedhe dheengaddas yoo isaan taphatanirree as jala deemtanii waa baay'ee arraba barreessaa turtan isin argaatan ture adaraa rabbii rabbii jedhaatii adaraa dhugaa waaqa itti amantan ilaalati dhiisa irraa dhaabbadha bakka isin immoo micayyoon tun bakka kana geechiif itti kaatan. Wabi laal lubbiyyatu itti dhiyeessa bulluuf isin halkan halkan. Dhugaa ani baay'een isaanitti gammada dhugaa Mariyaam tiyya durattumaa jalqabee akkaatan laayifii isaanii eegee eegitan Wallahi zanaa nu gooti. Dhugaa ani Mariyaam dhugaan siin jedha isaan takataattalee eegee eegitan galee isaan hordofa dhugaa rabbi ani baay'een isaanitti gammada. Inna mucayyoon kan dhufte kaleecha irra ilaalamu bakka haalan bittaa fi gurgurtaa kanarratti xiqqoo ishii ganaadha ka haaraa waan taatefu nusuyyuu koo dhufnee yoo waan ta'eef dinuun jedhan deemnee teenyee dhaabbannee waan baay'ee taanee mana madaamitti hojii baranna miti ree. Abiitti ani mataa kiyya qamisii naa tokko sennaan miicee itti fide. Yoo balaa. Hara dhugaa miidiyaatu nun argin malee nuti koo waan baay'ee balleessinee lafa kana geenye akkuma ofii keenyaa sanitti ilaaluu qabna. Isheen erga dhufte torban iyyuu hin guunne. Ishi afaan keenyanillee dubbattees gurgurtu xiqqoo ishii haalli miidiyaa kanarratti gabaatti qabatan gargari xiqqoo ishii sammoo Mariyaam Faanis kunoo nama beekaa nama baratetu ishii bukkee jira hin gorsanii taragaaggaati mucayyoon gara fuulduraatitti nama akkamii taate dhuftee bakka warra miidiyaa kanarraa bakka of jalatti deebisti jechuudha. Kanaafuu Oromoo taragaaggaati walaa jajjabeessinu diinaf dabarsinee wal laannu ofuma keenya wal gorsinee bakka itti dogoggorretti wal gorsinee bakka immoo gaarii goonetti isaa abshiritti fufi bakka goobas jennee akkasitti wal jajjabeessuu qabna malee walirratti duuluun duula walirratti banuun hin barbaachisu jedha Oromoo. Innaa doktorii. Galatoomi galatoomi yaada gaarii dabarsiteera namni yaada bilchaataa akkanaa kan nama dabarsu yaada irraa fuudhi. Asuma tiktookii Doktor Mariyaamii illee follow godhaa fi asumaan. Follow godha bari kiyya Oromoo waan na dhageette hajjaba tokko gizee jalqaba wayii ijoollee wayii jechuu ati habashaadha naan jette natti tol seentee ani mala maaliif immoo saniifuu nama biraa isinitti fakkaadhiriiti follow naa godhame nama feeta yoo follow gootani. Amma follow sii godhaa jiran jidduu kana baay'ee follow sii godhaa amma follow godhaatee asumaan. Koona Mariyaam ani bara haajaa silaa fatii irraa qabaayyuu fatii fi sirraallee. Ani isin yalaa bahee osuma haasa'ee haasa'ee utaalee bahee. Mee.